Yoo na dhoorkite niin dhoorkama yaa Rabbii kiyya. Yoo na ajejje niin ajejama. Waan natti himte hunda niin dhugoomsa. 3. Laal laal. Warra balaagaatii fi warra manxiqaa biratti kalaamni kala khabaru wa inshaa. Khabara inshaa hogguu jette watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan laa mubaddila likalimaatihi wa huwa as-samii'ul aliim. Kalimaan Rabbii keetii sidqan fil akhbaar wa adlan fil ahkaam dhumee. Haa khabara waan Rabbiin na hime niin dhugoomsa. Dhuguma ee dhuga qophaa'ee Qur'aana seenuu deema beekadhu. Dhugaadha. Akkasuma deebi'ee amrii nahyii sam'an wa xaa'a huma yoo na ajejje nin dalaga yoo na dhoorkite nin dhoorkama waan natti himte hunda keessatti yaa Rabbii kiyya siin dhugoomsa fixate kun. Akkanaani alqa sam'a ka dhagayaa kenne jenna sharxii lammaffaati. Wa huwa shahiid haala as jiruun jetta. Shahiid haala as jiruun gizee jettu haala as jiruun gizee jettu wanni as jiraatuu isa dhoorku maali? Shaakala qalbiin bobbahuu qaamaan waa dalaguu. Odoo afaaniin qara'uu qalbiin bobba'uu. Odoo afaaniin qara'uu harkaa fi gurraan waa dhaggeeffatee harkaan waa dalaguu. Amma wahuwa shahiid kana maal naa gootan seete? Haala as jiruun gaafa jette waan as jiraatuu isa dhoorkurraa qulqullaahuu hogguu jettu maani'a janiin. Maani'a eeggatuu ja'a amma kitaabni liyaddabbaruu aayaatii juu tokko akkana ja'a. An kana fawaa'ida Ibnul Qayyim irraa hin hima. Aayanni kun sharxii Qur'aana fayyadamuudhaa sadi godhee ja'a. Nama qalbiin isaa jirtu diliirraa towbatuudha jenne oo alqassamaa dhaggeeyfatuudha. Wahuwa shahiid haalachi jiruun hogguu jettu waan dhaggeeyfatuu isa dhoorku, waan achi jiraatuu isa dhoorku shaakala dhiisu maqaan isaa. Lafziin Qur'aanaa haalachi jiruun jechu. Achi jiraatuu waan dhoorkurraa khaalin anil mawaani' jechuma amma. Waan achi jiraatuu isa dhoorkurraa qulqullaawaa tahuu jechu. Wanni achi jiraatuu isa dhoorku waan shaakala ta'e. Haadiral jismi ghaa'ibal qalbii taha laal maani'a hoggaan isiniin jiru. Haadiral jismi ka qaamaan achi jiru, ka qalbiin bobbaa jiru akka akkas hin taane jechuudha. Qaamaa qalbiin as jiraate 1 Qalbiin fayyaa taate 2 Yastamic khalaas kun bobbaayee duniyaa irraa haala akkasiitiin ka ibaadaa Rabbii qeebale kana hundaan mal jennamma xahaaratul qalbiin wajii haasawa dheeraa kana hunda isaa haaya sharxii takka ammaa shuruuxul intifaa kayfa nantafi'u bil ibaadaa ibaadaa Rabbitti akkami fayyadamnaa keessa taa akkanaa jii isa kanaan tokko jiin xahaaraadha inni. Kanaan fakkeenya sadiin isinii hime eega reefu. Haa kaan aayata Qur'aanaati wajji na'am sadii. Eeganaa deebi'ee ka lammaffaa qabxiin lammaffaadha akka ibaada fayyadamuu keenyaa keessaa tokko attahayyu'u qophaawaa tahuu. Qophaawaa tahuu. Al-ihtimaam ibaadaa dalaydu kanatti yaada itti yaaddawaa ta'uu jechuudha. Qophaawaa gizee jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa lola Badrii asaabtotaan ikkijee jedhan quumuu ilaa jannatin arduha samaawaatu wal ardu jennaan hay bakiin bakiin jee jedhan tokko o'o'ooy pa jedhan sanni beeytaniimi ilil ilil jedhan he Akkasi dur akkasi qaraaneefiin akkana jedha. Akkana jechuudha. Amma gabaabduu dubbii waan wahiin ajaa'iban naa goota. Ajam gariit akkasii barsaniifiin akkas jee. Waan wahiin ajaa'ibanuma naa goota. Hay jee boo maaltu akkana si jechisiise jennaan. Akhi hay jannata bal'inni si asii fi asidduu geessu san taatu hangaan nyaadhee fixuttuu timirra kanattu umriinuu na dheeratte kana darbeetuma ka'ee seene jeboo. Aha. Mahallu shaahid. Lafaa ka'a kara jannata bal'inni isii dachii samii hoggaa jiru ibaadaatti seenuu deemtu jabeenya isii caalmaya isii yoo salaata taate fakkeenyaaf aquumu beyna yaday aziizin hakiim aquumu beyna yadayillaah fuula Rabbiitiin dhaabbatuudhaa deemaa yaada jiru kana shu'uura janiin. Tokko garii warra salafaa keessaa ka gizee inni waddaate fuulli isaa jijjiiramuu jira jedhan. Maal akka rajul maal taatee janiinii bar. Ataalamuuna man aquumu beyna yadee guddina Rabbiin an fuula isaa dhaabbatuudhaa deemuu beeytanii jeeje wudu'a irraa ya salaata yaadatee jechuudha. Risaalaan takka khushuu'a salaataa ka jettu. Dura wudu'a irratti jammaru qabaa azaana deebisuu wudu'a irratti sunnaa irratti. Hogguutti seenu lubbuun isaa ala hin jirtu, as isa bira jirti, fuula Rabbiitiin dhaabbatu jiraadha beekaa. Nama lafa walteetu muka waliin koraa saya ta'uu deema, agartanii ma akkana jechuudha. Haa, maal jettaan amma? Almujaawabatu beeyna alqalbi waxaa'a, qalbii fi abbaa fi ibaadaa waan dalaguu kana idduu yaada hayyiroo qabaatu, waan akkanattiin jiraa bakkuma jettu tana qofaan fedha laal. Waan akkanaatiin godhu jiraa san gartee inni kun akka dagataa isan taane isa godha. Hadiisa tokko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiyye: "Salli salaata muwaddi', salaata nama ibaadat dhaammatuudha deemuu tana booda kabiroon salaannee salaati jeen jedha. Itti yaade jechuu beekan jabeeysee godhaan. Hadiisa kaan keessatti, rawaahu Ibnu Maajah, akkiyyu: "Salaata kee keessa du'a yaadadhu" jedha. "Salaata kee keessa du'a yaadadhu" jedha. Maanaan hadiisa karee huutiin tokkuma, hassana Sheekul Albaanii. Hayyee, kun guutuun isaa ihtimaam. Ihtimaamni kun maal kenne? Ibaadaa qaamni kee dalagu kana qalbiin deebisaa irraa fudhatteeti. Maal waliin jee jarri lamaan? Deebisa qalbiin tee irraa fudhatteeti. Jarri lamaan maal waliin jee? Muumintoota jechuun alladhiina idaa dhukira Allahu wajilat quluubuhum, warra hogguu Rabbiin dubbatame qalbiin isaanii rifattuu jee jedha. Wayta Rabbiin dubbatame ka qalbiin isaanii rifattu akkana jechuurraa ibaadaa abbaan qalbiidhaan bira jiru jechuudha. Ibaadaa abbaan qalbiidhaan bira jiruu jenneeti akkas jettee qabatte jechuudha. Ibaadaa abbaan qalbiidhaan bira jiru. Wajilat quluubuhum, karifattu qalbiin isaanii hin jenne. Ahaa, Rabbi dubbatuun maal fide? Khawfii qalbiiti fide. Ibaadaan hanqaamni kiyya ka dalagu kun hariiroo eenyu wajji qabaatuudha qaba? Qalbii wajji qabaatu qaba. Qalbii wajji qabaaturraayi khawfii qalbii fideef jechuu akka deebi'aa jeniin. Hayyee, kana hogguu jennu gaa maraatibni isa kanaa ammas darajaan isaa lama jedhan. Gariin namaa ka hogguu ibaadat seenuu deemu odoo ibaadatti hin seenne waan ju'uu deemu, waan godhuu deemu kana ka qalbii irraa qabu jedhan. Zikritti hogguu seenuu deemu an zikriidhaan godhuu deemaa takkaa zikrii akka ju'uu deemu kana maanaa isaa ka qalbii irraa qabu, eega maanaan qalbii irra dhufe ka lafziidhaan dubbatu jedhan. Kana qalbii dura deema, arrabaa duubarra deema jedhaniin. Sadarkaa tokkoffaa kana ka ambiyootaati jedhaniin. Qaamaa qalbiidhaan ichi jira. Ifi waan qara'u kana arrabni akka waan qalbii irraa qara'eeti. Sadarkaan lammaffaadhaa gabbu'aan isaa ammoo maal jedha? Arrabaan qara'ee qalbiin arraba kanarraa ka ergifatu, ka maanaa isaa kana hee maal jette jee eeganaa duubarra ka deemu jechuudha. Kana arrabaa dura deema, qalbii duubarra deema jedhanii. Waan jedhamu kana eega jettee waan duubarra jettu kana duubarratti dhaqqabu. Kaanitti immoo akka fakkeenya akka nama waan ati beeytu himanii wajji deemu jira. Yoo fedhe dura deemu jira. Kana qalbiin dura deemaa, arrabaa duubarra deema jira. Hogguu Rabbi zakkartu, gizee Quraana qaraatu takka akkana dhageeyse, amma akkaan siin jee Quraana qaraata takkaa maqaa Rabbii dubbata. "Inna sha'na Allaahi aziim" je, guddinni Rabbii, waaheen Rabbii kun guddaadhaa jechuu kana akka afaaniin jiru kana dura. Guddinni Rabbii, waaheen akki sifa Rabbii guddaadha jechuu kana qalbii isaarra guddina beekee eega arrabaan jee kamtu dura dhufe? Ma qalbii dura dhufe, arrabaa duubarra deema. Arrabni maanaan qalbiirra jirti kinaa gootummaas ibaaraan takkuma akka isinii galuuf. Maanaan qalbiirra jirti, arrabni akka waan katabbichirraa dubbiseeti. Akkasiin ju'uu deema jee. Kaan ammoo ka eega jee waan jee kana boodarra beekuuti. Kana arrabaa dura deema, qalbii duubarra deema jee. Takkaa kiyya wa bi'ibaaratin ukraa, ibaadaa tana odoo ittin seenne yaadatu tokkoffaadha. Tokkuma wooma takkaan himu jira eegareefu. Kaan eegatti seeneehi mi'aa fi sakiinaa fi wanni dalagamu jiru eeganaa isa dhaga'amu kun ka boodarraa ka jennu sani. Haa. Waffaqa Allahu aljamii'a, hunda Rabbi kheyrii haa gaxxamsiisu. Qabxiin itti aantu ganaa deebi'ee. Quwwatul iimaan, jabeenya iimaanaati. Eeganaa qabxii lamaan dubbadhe eegareefu. Tanaa fi tana qabaatuutu maal godhaan isiniin jechu jira. Tanaa fi tana qabaatuutu ibaadaa akka itti fayyadamtu, takkaa nama jaba, takkaa ibaadaan tee qeebalama, soomana kee ka Ramadaanaa, Quraana qaraatu, Rabbi kadhattu, Rabbi zakkartu, wahuma diini ta'e ka ati gootu kana akka kasaabaatiif keenya akkami wal caalee achirraa naa fuuteeti wantoota akkanaatiin caalanii ibaadaan teenya akka faayidaa arkattu waanju haasawa akkasii irraa qabxii lama dubbanne. Qabxiin sadaffaa quwwatul iimaan, jabeenya iimaanaa janii. Jabeenyi iimaanaa akka Sheekul Islaam rahimahullah ju'utti qabxii afur. Tokko keeysa, namni kun waan itti ajajame keeysatti jumlaa fi tafsiilatti wal caala je. Waan ifii dalagee arkamsiisu keeysattis jumlaa fi tafsiila isa wal caalaa je. Kana fakkeenya goonamma, nama gaafa duraa islaama'ee gaafa Makka jiru, Quraanni kun hundi bakkatti hin buune, waan jiru kana immoo hunda bakkatti itti amanee, ka hanga gaafa wahyiin bakka bu'u jiraatee aayata tokko tokko itti dalageetu iimaanatti irra jabaadha isa odoo Quraanni bakkatti hin bu'in gaafa Makka jiru takka hangi tokko qofti shari'aa isa geenaa goota laal. Jumlaa fi tafsiila goota. Waan ganaa Rabbiin fiduus akki kun shar'ii Rabbiiti jee bakka fudhe, taniin hin harkiniis hin jenneere, kanaan jumlaadha jiin ka. Kun tokko tokkotti bira gee, kanaan tafsiila jiin. Akka wal caalaa naa godhi. Ka gaafa Makka jiru du'ee fi ka gaafa hanga aakhira wahyi Nabi Muhammaditti buutu jiraate meeqa? Inni kun lamaan lama akka wal caalaa. Isa kana wanni irraa adda baafatuu qabdu, inni shari'aan bakkatti isatti hin gahin sun, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa. Rabbiin lubbuu takkan dirquu hanga dandeettii isii malee. Kun odooma lafa jiruuti beekadhu. Dirqaman qabu haajaa muusantu isa caale. Haya, adillaa biroo. Dhala wamaa nuqsaanu diinihaa jee jannabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee maalitti sababni diin isiidhaa irratuu maali jennaan, salaata hogguu salaat hogguu diini aadaa itti dhufe kadhiiftun taaneehi jeen. Ee, fadhaalika nuqsaanu diinihaa jeen. Haaya, koottu gaamma. Hogguu san Rabbii irratti uume itti ni gaafatamti diini sun yeroo san itti dhufuuf? Salaanni yeroo zabana sani ittiin gaafatamtu. Humna isiitii hangasi. Haa ta'u, katti hin gaafatamne bakkuma fadaa'illi wanni caalmaya qabu isii dabre sanitti irrinni itti harkame jira. Ahaa! Ajab! Haya, koottu. Nama danda'een nama dadhabee caala jechuu keessanii haasofni keessan kun. Nama danda'eetu nama dadhabe caalaa. Amma dadhabaa kanaaf uzrii godhame eenyu? Inni karraa dubbatu jirru kun nama dhiini aadaadhaa itti dhufu kana. Uzrii godhameef uzriin haa godhamuufillee ittiin gaafatamu. Aniin kun waan humna xiyyaa olii ittiin gaafatamu. Odoo tatanaa olii na dandeessisee irra naa afdali caalaadha jechuudha. Hayyee, haaya, akkanaa wal caala. Asirra deebitee nama bar ilmiin tun bar ni bareeddi hin jeen. Nama ilmii baratee taniin himuu deemu tan akkana na jechisiisee beeku. Akkana beeku, abbaa kitaaba sanii Sheekul Islaam Kitaabul Iimaan achirra jira. Akki jee, akka inni jee akkaan irraa himuu deemu kanaan na gammachise du. Akki jee, namni tokko ilmii baratee yoo itti dalagee nama jumlumaddiin Rabbii kana haya fudhe je'erra caalaa je. Kun jumla fudhate. Bakkatti afooshaa kontoraa tayyee ni tahaa kalaas. Kun takka takkaan lakkaa'ee haqara'e kun kana caalaa jee. Reefu fakkeenya maal isinii godhe? Ka Makkaa Madiinaati ka. Ayata ayata bu'e kana ilmi karaa nu godhu yaa naa bara ammaas as garagallee bar tokkuma. Hogguu ayanni tokko tokko hin buusanuu warra irra buusaniif qaraatumaa bara. Haya, koottu, kanaa caala jee. Inni barateetti dalage ni caala. Ka barateetti hin dalaginiitu Rabbiin na qabuun ooluu jechuu sodaa haa qabu. Dhiiroo, aniin kun akka nama baratee hin taane. Rabbi dhiiroo, Rabbiin maal na maal na murteessuu ta'a. Sababa dogongora kiyyaa kana ji'ee kanarraa.